Har'a muduun barbare nyaata qoya. Mataan seenaa gamtii namatti biddaa ittoon hojjettu. Shiroon yeroo salachaadhe tani ati birrii caatiidhaan bitatta malee shunkurtaa wanta misira dinnicha bitaa hin jirtu. Maali nyaanna wajjin nyaanna. Wajjin nyaanna. Biddeen kan nyaadhu ani mooxitti lakkisee jiru nyaadhu. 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 Udah. Dubartii farreen ulee jaallatti bara. Amma kana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وردفتو ماي فاميلي زر جرتو نقا كيساني جواتو نقا الحمد لله بقى ربنا وانا سنقاتين ولا كنا وانا جيني الحمد لله أدمو برانكين عبد العزيز الرتي أبا خالد الرتي وجد جدين في برانك جسمه مالي وجدتني هما ساعتي مسانيا تمرافي أنغرو برانكين الرتي قرافني أما ندفع جدين ندفع جرام ساكت فورين أنجريرا تداولي تري أنا مو خنا جدو تم برانكي ساقود جدين بتوسي وفتون تيتاي Biraankichi immoo maali yoo jettanii isinitti agarsiisa. Kanuma gidduutti immoo subscribe nu godha. Like nu godha isinin jira. Yaada keessa immoo komtii jalatti nu maxxansa. Biraankiin kan koo adda nyaata misaa hin hojjenne jirani garuu baay'eeran jedheen yeroo inni dawwalu amma isaa hin hojjenne hadhaa waxiin tochine biddeen qofaa jedheen kunoo barbarii akkuma mul'ata barbarii irratti naqeera. Biddeen immoo kun gimmaashin irra kaa'ee dhufaa jira. Yeroo dhufu amma ka'ee wal dabarsee yeroo dhufu kumbas jedheen bishaan buusaa fi kaameraa kan koonaan dhoskadha. Ishi jedhee nyaachuusaa dhiisuusaa yeroo lumaan ilaalla. Qaayidaan isaa yeroo bakkeedhaa dhufu uuma babbareedduu mi'a oftu kana nyaachuu jaallata. Fuula bareedduutiin eeguu kan qofedha yeroo hundaa. Hadda immoo kana gidduuttan piraankii maafan ittiin goonee kan jirtu si yaadeen ture. Garuu misaa hojjedheera. Yaada isaa booda waan inni jedhu waan inni godhu ilaallee walitti deemna. Misaas nyaanna. Hordoftoota keenya amma kanaan kaameraa nan dhoskadhaa nan dhufa jedheera amma dhufuu mala kanaaf. Share like in dagatina biddeen kan gogeessee dhoskadha. Kana hordoftoota keenya amma hin dhufaa yeroo dhufu bishaanan buusaa fi kanan booda walumaan ilaalla waan inni jedhu waan inni haasa'u waan inni godhu isiniin jedha. Nu jajjabeessaa. Nupama. Otte? Ottoni. Enggak. Otte? Sampai ya. Nanti tapi wallahi bayi sih bela ya. Bela kita? Saksi kepala. Lewat lah beda. Kali dono. Pakai tahu. Ya habibi ya ruhi. Arama satu itu ini ada chief tani. Baredin sih ya, Bareedu qofa gugubtee bishaan naa buuftee har'a har'a fanitti hima. Yeroo jalqabaatiif. Ma, yeroo hunda si busaan jiru. Waaw. Biisi. Kaayidoo kootu gaafa irraa kee naa buuftina yoo naa buufteeti. Hidhi kamisaa? Hidha kamisaa maali beelofneerra? Habibi. Maa ijoolleen misaa nyaattu? Nyaatanii robboomaa hin turre ijoolleen hin beelofte dheetan. Hooyi. Habibi adda. Waxiin hojjenne. Maali kun? Waxiin hojjenne adda. Waxiin hojjenne? Ijoolleen akkuma nyaatan. Har'a muduun barbare nyaata qoya. Mataan seenaa gamtii? Mataa maal kana mana. Maatu gaara kun jaalladha baran. Maatu kana ma barbare maal nama godha biddeen bareeduudha. Nyaatu kaas kottuu amma jalaa kaas kottuu. Nyaaddu. Barbareetti guutii hin qaanfatu xiqquma si kan barbareetti bitaa. Nyaanne anis. Taa nyaadhu kaati. Wajji nyaanne akka. Taa nyaadhu. Uy maanne. Afaanti nama qabamu na beela hin busko kosharu nyaadhaa olee baa. Nyaadhu kana fuudhi nyaadhu. Maa hin turte isayyuu adda. Nattiin buutini nyaadhu waan. Nyaataan jiru. Maafin nyaadhu. Maal kaarra muduun barbare nyaataa barbare. Maa rakkoo maali qaba barbaree biddeenii dhaa biddeenis kana baree. Nyaadhu bakka nyaadhu. Akka kan qofa
Bakka bishaan dhugee oolaa. Maa bishaan nu dareenyaa nabbo. Zimmi jedhi. Afaanitti nama hin Zimmi jedhi bishaan kana fuula keetti naqala. Zimmi jedhi. Bakka yeroo hundi nadhabaa beekta akka nu kusadhaan yookaan wanti mana keessatti ta'aa jiru maal kan namaaf yaadii kaa'atu. Maala yaadame. Yeruma hundan yoo canna qabee maal jedhu. Maaf ittoon hojjettu maaf itti guutuu namatti fiddaa ittoon hojjettu. Shiroon yeroo hundi sisalachaadhe tani ati birrii caatiidhaan bitatta malee shunkurtaa wanta misira dinnicha bitaa hin jirtu. Shiroon immoo yeroo hunda sisalachaa adda qiyyaaree. Dirqama na dubbisee qayyarataa. Qiyyaaree nyaataaf ni kaadha. Nyaata darbuu sinarraa. Maal nyaanna wajjin nyaanna. Nyaadhu bishaan kee wajjin nyaadhu ishii sammuun kee nagaan qabuutii nyaadhu. Nyaadhu akka bishaan akka. Maa bishaanitti na ittaree. Kamitanii barbaree wajjin nyaadhaa. Maa bishaanitti naa. Maa birqida bishaan. Oo nyaata yaanoo dibbita dhiisi. Zimmi jedhi rukutamuu jira. Maa zimmi jedhi. Zimmi jedhi. Maa bishaanitti naa itta. Dirqamoo jedhaa ooluun qabaa. Zimmi jedhi. Dirqamoo jedhaa ooluun qabaa. Yeroo hunda qiyyaarii maal Zimmi jedha ammoo zimmi jedha. Kana shiroonni salachee jettee dubbataan jirtu. Anaatiin asa barbaree. Qoy amma maa inni kana hunda bishaanitti naa itta mee cinqi qabaa. Zimmi jedhi. Na rukutii na biraati. Eesse kalas. Olaan haarsifatta amma. Qoy akkamitti qoye kanaan. Akkamitti bishaanitti naa itti hin qaliftu. Uma dhabame yoo midneen woxiin hin jirre yoo maaliif yoo bishaanitti nama. Arramoo kanaan ergasiin kanaan eegamaadha. Maan arramoo kanas yeruma hundaa beekii siin jedheera kun beekii. Akka yoo shiroo nyaatte galgala shiroo nyaatte ganama yoo shiroo nyaatte si salachaa. Natti mika waa biraa maal hojjedhu jettee. Hin jiru jannaati sila birriin. Yoo birriin hin jirre hoo. Sayyuu immoo amma yeroo saatiin laafee misira badhattee dhuftuun yaa abdarra xannaqame si hojjedha. Yeroodhaan fiddeettaa. Suuqii yoo ta'e hin bira jira bitattanii hojjetattanuu. Maa hin bitaa. Amma kana nyaata itti barbaree kana nyaata. Nyaata nyaata. Hosi jedhu. Hulettanii alamuu kana eddaa lamu. Ula dubartii farreen ulee jaallatti bara. Amma kana akkamitti kana nyaata. Lammata jedh kanaan sinee gujee jedh kana lammata kan waan akkasii hojjedhu waan akkan hojjedhu kaayi amma waa biraa jedhu kaayi safuun qabdu kun akkamitti namni barbaree intinaanaan awwaalaan nyaata. Ati leelanu kuttemti anuma biraan gisri godhee baar. Garuu kan magidduutti nama rukuttaati. Hin jenama. Sana maan qabdu. Ini Frankie kana nyaata. Nyaadhu ko miira sintu nyaadhu. Akkamitti nyaadhu. Mee nyaadhe akkana godhame kana godhame. La ilaha illallah. Ma sugara kan jaallattu. Maal ko maal qaba. Duufi. Ittoodha baar. Ittoodha. Duwwaa fayyuu. Allahu. Nama kutugaa. Duufi qoy. Duera. Sifia bishaan nuti wal kanneen gadiidha. Duera. Nama gubuu jiraana. Bishaan kan kee. Sana maan qabdu? Nyaadha. Sana maan qabdu? Talma gochi. Frankie akkan qabu. Bidambira iddoo waan nyaata maayini. Biddeen daphu bishaatti namaa fiduu caala. An Frankie godhe garuu yaada kan keetiif immoo ta'u maal nama dhukkubsaa bar kun nama dhukkubsaa bar. Tuuti sirkutee sitti agarsiise. Nama dhukkubsaa. Rukut. Nyaadhu biddeen kan nyaadhu ani mooxitti lakkisee fidu nyaadhu. Nyaadhu. An Frankie godhe ati kadha antina ati dhugaana rukuttaa. Nyaadhu. Hunda isaa nyaadhu. Akkuma rukuttee. Andu'eeraga. Naajjeefteedha. Sittaareera. Tudallaneera. Dhugaadha? Akkamiin dhufte dhugaa?
Ojii barbaadina nyaachifte. Maali? Ana den kaanina guberana. Uy, andu wana dhekee ba. Namni akkamitti barbaadii diimaa gusii kana nyaatu gaara nama fixaa wal majjiidha. Wana dhekee kunoo. Us jedhi. Akka funyaa keessa isaanitti fuula gadi gombisuu ture. Amma kan dhiifama naan jedhe bakka naattiin xalee nan bu'aa naattiin xalee. Bakka amma hordoftoota keenya irratti dhiifama na gaafadhaa naaf tutuma. Tuma dhugaa waraabaa wara viidiyoo. Wallahi piraankiidha. Akka yoo dhiifama na gaafadhuma kana irratti beekan rukutuun kan kee. Wai mambu se wala barbare ndanda jechuudha. Angaruu barbaree aadiidha hordoftoota keenya. Nan nyaadha barbaree nan jaalladha. Oya kamitti waan kana baratu hojjetta. Keessattuu immoo eegganii mucaan kun garaarratti naaf ta'e barbaree baay'ee tokko jaalladha wallahi. Gadbachuuf laa. Ilaala rabbi jedha. Namni akkamitti gusii kanaatee abbaa manaatiin nani bakkee deemee gara nyaadhu jedhee rukutaa sayyuu. Sirna rukuttee bara. Mina. Nanaan na rukutte kaates. Kana hordoftoonni keenya faradan. Yeroo abbaa manaa bakkee deemnu fi kana waan akkasiitiin eegamuu qaba. Bishaan nuki. Rabbiin ni isin. Maasii qaqqabeeraatiin na rukuttee calma jette. Kanaan hordoftoota keenya. Ilaala rabbiidhaas ilaa kan booda. Kana fakkaata. Barbaree gubaa barbaree dadhabee. Barbareen garuu barbaree manaati. Emminyaa ngubu baay'ee ngubu. Uumama barbaree hin danda'u. An barbaree nan ngubu baay'ee. Kanaan hordoftoota keenya. Kanallee bitadhaa nyaadhaan isin jira. Daa kosharoodhaa minni. Isa sanaa wayyaa juttu sana. Bitanii lafanaa kaanii deeman isin. Biti jedhamu bakka naasiteetta dhugaa rabbiin naasiteetta. Kunoo. Amma natti kushuroo akka kanaan bitee fi deema yeroon deemu akkasiin insuusaa nyaa'uun. La. Agartanii min maal. Inni wallahi inni dhugaa dubbachuudhaaf. Irrifatee gubee si gubee moo irrifatee isaas rukuun. Na gubee wallahi. Na gubee kirtaadha bareechi jara fuulduratti. Asheetu kirtaadha gaafata malee. Asti kan abbaa manaa kabaja wallaalee simannaa ballee kenna abbaa mana bakkee deemu dhufu akkamitti kanaan edda barbareedhaan. Ittoon jira nyaanni jira kan nyaanna. Ini pun nama Firaansi bakka na godhame. Hojiin hojjetameera. Kan nuuf fidi bakka amma. Firaansi hojjete. Misiraan nyaadhu. Kanaani. Dhugaa dubbachuuf baay'ee naare. Kunoo barbaree na boosise. Ni boosise. Ana irra caalaan miidhame bishaanatti namne na rukutame. Kana caala dubartiif harreen ulee jaallatti. Faadhannaa saasiin jettu. Eesh. Dubartiif harreen akka harree rukutamte malee qajeeltu waan ta'eef isinitti yarata dhugaa rabbii. Namni tokkuma si yaaduma abbaa manaa koo gubaa bakkee dadhabee dhufee aduun bakkee yoo nuuf dhufeera. Yookiin piraankii irratti hojjechuu kan jettee natti muqabda kaatuma xiqqoo siillee ta'e. Piraankii yeroo si olitti mana bareedu kaa. Amma kasi kana na gubdee na fixxeere. Amma cuggaaraan koo yoo dhume akki cuggaara koo yoo itti gaafatamu. Na fayyisu. Lagi kau jadi mana kena fani kabel ni Mandi ni amma. Lagi kan berana betul fitera. One minute tu nyata ero. Okey. Indonesia garu dan cuna jara garu one minute. Sukara kau dah sudah mau. Ama. Sukara kau dah cuma. Aku nak kesabi kita nyata. Vitamin lah kan. Ya jadi kayaknya pirangki apa betul jasa me. Pirangki di nanti kun. Kun piraankii gaarii miti. Akka waan diinni irratti hojjetan fudhadhaan kana. Amma barbareen kun nafee mataa keessa na ka'e eenyutu itti gaafatama. Isaan maana feena dhukkubaara dhugaa dubbachuufi nafeena dhukkubaara tammaayyuu. Mataa keessa akka si ka'e. Unnaan na nyaachiftee baratayyuu. Unnaan. Kana malee afaan keetti galchaa. Balaallo. Woy. Wallahi. Mataan kee nagamni. Akkas taanaan. Beelaan jira nyaata na cufa malee. Jalaan kaas akkas taanaan. Kaayama misaanoo fidi. Kai saatiin deema. Kanaan share like. Yaada keessan koomenti yaada keessan barreessaa yaada keessan immoo walitti qabnee isinii deebifnaadhaaf dhiibnee hundayyuu argaa jirra gaafii keessanis yaada isin godhaa jirtanus hundayyuu argaa jirra. Al tokkicha guyyaa tokko inshaallah walitti qabnee isinii deebifnaa warri gaafii qabdanus nu gaafadhaa. Akkasumallee warri yaada qabdanus yaada keessan achi jalatti maxxansaa. Isiniin jira hordoftoota keenya. Nagaan tura. Amma kana misaanyaannaa. Nu asirratti kana wal arfannaa baay'ee tokko dibbi ka'ee ture.
Kan wala Isaan larfanna. lolleewwan turuu alhamdulillah. Wal dabarree wala larfanna maqaane. Nan sobe.